Nuti har'as borus Dr. Abiyyi keenya jechoota inni arraba isarraa bahe wanni dhugaan taane takkittiin hin jirtu jechuudha. Kanaafuu unkaan dhiiraa miti, nutuu dubartoonni hamilee qabna. Maaliif, duraanis ni beeyna, akka keenya taate maatiin keenya nu barsiisaa turan. Galgala galgala bara 27 sana hasaasiidha, galgala balbala cufateeti hasaasnanii nutti himan jechuu waan jiru seenaa mara. Seenaa sanarraan tana waan amata kumatti hin argatin nuti bara torbaan kana keessatti mootummaan keenya gabbuusee nu barsiise jechuu. Galata guddaadha qabaa, galata guddaa ammallee waan fuulduratti amata kumaatamatti hin arganne lafa kaa'utti jira jechuu. Galata guddaadha nurraa qaba uummata keenyarraa. Itti deebi'ee akkasumatti galaana diimas, gadaa haadha siinqee keenyas har'aan tana aanaa keessatti akka uummata gaggeessan godhanii, mana murtii dhaqee namni mana murtiidhaa maallaqa jaama gisee dura dursu faayil birri makfachaa jaan. Har'a makfachaan hin jiru, makfachaan abbootii gadaatii fi haadha siinqeeti. Kanaafuu waa hedduudha mootummaa keenyarraa isaanis galata guddaa qaban, galata guddaa qaban uummata biraa jechuudha. Wanni dalagamutti jiru hundinuu waan nama gammachiisaati, waan hamilee namatti horaati. Magaalaan teenyarraan tana ka duraan taaksii fi baasii eeggatu yootti halkanaa'es መንገዱ ስላማረ walk እያደረግን ነው የምንሄደው። ሽርሽር irra jenna jechuu. Dubaayii miti, Dubaayii olitti illee boru ganama itti fufna. Akkasuma wanniidhas dur Adaamaan ni rafti, amma dhiiste እንቅልፍ የወደዱን namaan ወለዱቱ jira, dhiifne hirriiba 4 ሰዓት በቂ ነው፣ በቃ እንቅልፍ አንተኛ። Nuti kabajamoo keenya wajjin dhaabbannee hin rafnu, hirriibas hirriiba dhiifne jirra. Sa'aan 4 quufa geesse, sa'a 18 dalagachuudha qabna jechuudha. Yaaduudha qabna, akkamitti roorroo tana baanaa, akkamitti waan jiru kana bira dabarsina jennee yaannee, dhaloonni boruu, dhaloonni nuti dhalle, ilmaan keenya boru kafaltiin isaaniif kafalamuudha qaba, mindeeffamuu qaban isaan mootummaarra. Gizee hunda rakkoo wanni haasannuuf hin jirru. Kanaafuu rakkoo tana keessaayis ni baana. Galatoomaan jaa. Bulchiinsa keenya ka magaalaa Adaamaa kabajamoo obbo Haayiluu Jaldee, akkasuma caasaa isaa gadi bulchiinsota aanarras magaalarras jira hunda naa galatoonfadha. Nu wajjiin dhaabbanneet isaanii waliin nuti hin rafne haga kana dalaynu jechuudha. Ammallee rafnu, isinillee kabajamaa nu ከዛ የመጣችሁት ከፌዴራል በጣም ነው የምንወዳችሁ፣ በጣም ነው የምናከብራችሁ። Akka nagaan nu dhuftanitti nagaan nu galaadha። የበለጠ ደግሞ ስትመጡ ሰርተን ነው የምናሳያችሁ። የበለጠ ፎቅ በፎቅ ሁሉ ነገር ችግርን ጨርሰን ተጠናቀን ነው የምትመጡት። በቃ ምንም ሀሳብ የለም። Galatoomaa። ከጎኑ ቆርጦ ለኢትዮጵያ ያስረከበው አሁንም ፈጣሪ ገለታው ይድረሰው። ይቀጥላል። ሀገራችን ታምራለች፣ ገና ታምራለች፣ ገና ታምራለች። እኔ goomattuun boolla hantuuta guutti akka warri daarii daarirra taa'e namicha kana hamatu yookaan paartii kana hamatu kun odoo nurraa ejjete, waaqa laalatoo nurraa ejjedha jedhani ejjetan, nurraa ejjetan dhufanii itti akalaanu harka mootummaan koottaa jechaa jira. Kan jeefee kinoo sheelii kennaa jira. Kan nu jeefee kinoo loowwan horsiisaa jedhee gazzaba gadhiisaa jira. Deebi'aayii. Deebi'aayii, biyyi keenya guddateera, deebi'aayii, caakkaa keessan kaatinaayii kanatti biyyi. Kanatti aansee akka gaaffititti akkuma beekamu aanan booraa biyya misoomaa, biyya fuduraa muduraa qabdu, biyya qamadii halkanii guyyaa bona ganna akka biyya itti irraa haramu, daandiin Mojo Hawaasaa deemu baay'ee nu balleessaa jira. Maal balleessaa jira? Caccabeera waan ta'eef muuzii dheengadda isin laaltassan, muuzii dheengadda isin laaltassan, paappayee dheengadda isin laaltassan balleessaa jira. Sagaleen keenya nu haa dhaga'amu. Sagaleen aanaa booraa haa dhaga'amu. Biyya halkanii xalaat gamaa gamanaan odoo itti rommu biyya dhumaatii ishii hojjechaa jirtu. Lafee ishii itti caccabsaa jirtu. Mootummaan kana aanaa san akka biraatti akka nu ilaalu. Baay'ee baay'ee kabajaan isin gaafadha. Horaa bulaa. Karaa waa'ee Asab jedhamu kana immoo nu irratti baranne, bara itti fayyadamaa ture. Lafa keenya lafa humnaan nurraa fudhatan. Akkuma gurbaan keenya duratti jedhe, lafee keenya itti caccabsineetu awwaalli keenya achi jira, awwaalli ijoollee keenya, awwaalli ጓደኞota keenya achi jira. Akkuma jaarsi duratti jedhe, dhiigni Waaqatti ol iyyaatii jira. Dhiigni lafee Waaqatti iyyaa jira akkuma jedhe, yeroon ishii geechetti hin fudhannaa, hin fudhannu, hin fudhannu, hin fudhannu, hin fudhannu. Kanaafuu jabaadha. Nuyi keessattuu namicha kana, muummicha keenya, hin eeynaa. ግራ ቀኝ ከበን እንጠብቀው። እሱ እኮ እግዚአብሔር ነው፣ መልአክ ነው። የምናገረው እኮ ጠበትንም በፊት እኮ ይዋሹ ነበር። እኔ እኮ ሶስት መንግስት አራት መንግስት አይቻለሁ። ይዋሻሉ። አይዋሽም፣ እሱ ይፈጽማል። አባይ ያልቃል እንዳለው ጨርሶ አሳያችሁ፣ አሳየን። ስለዚህ እናንተን በርቱ፣ እግዚአብሔር ይስጣችሁ። አብረን ለመሻገር ደግሞ ያብቃን። ኢትዮጵያ ትባረክ።